Gammachuu isaa ibsuu hin danda'u. Amma yoonaa narraa hin caamne, gammachuun isaa narraa akka caamuus hin fedhu. Ani WBO keessatti hin dhaladhe, guddadhe, WBOdhuma keessan du'a. Garuu dhufee isaan gidduu taa'ee, waan isaan nyaatan nyaadhee, waan isaan dhugan dhugee, akkaataa isaan bulan bulee arguu kootti rabbii koon baay'ee galateeffadha. Maaliifi teenyee waan namni nutti himu ilaaluu fi ofii keenya dhufnee arguun tokko miti. Yeroo hunda maamiin kiyya maal jetti? Isaan bira gaafan deemuu nagaan argadha. Isaan bira gaafan deemuu jireenyi natti mi'aa jetti. Naan galu ture. Haqa dubbachuuf yoo ta'e jaalalumaaf jettiin se'an ture. Amma reefuu naa gale. Maaliin walaba taana? WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! Gaafa Harargeen bilisoome! Gaafa Walloon bilisoome! Gaafa Baaliin Bal'isi, bal'isi, bal'isi. Gaafa Baraan bilisoome! Gaafa Oromiyaan bilisoomte! Gaafa Wallaggaan bilisoome! Gaafa Baaleen bilisoome! Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin walaba taana? Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan bilisa baana. WBO kormee! WBO kormee! Nutas kormee! WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! Gaafa Harargeen bilisoome! Gaafa WBOn bilisoome! Yoo Oromiyaan bilisoomte! Galataa galchuu qabna. Yoo Wallaggaa bilisoome! Galataa galchuu qabna. Gaafa Shawaan bilisoome! Galataa galchuu qabna. Gaafa Finfinnee bilisoomte! Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin walaba taana? Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan bilisa baana. WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! WBO kormee! Galataa galchuu qabna. Yoo Baraan bilisoome! Galataa galchuu qabna. Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan bilisa baana. Kottu eebbo. Maal jette jaartiin ganda baadhisaasa? Waan jette jaartiin ganda baadhisaasa. Amman xaafii si haamsisa. Amma waasii si haamsisa. Waasii waamte malee hin galtu. Xaafii haamte malee hin galtu. Xaafii haamte malee hin galtu. Waasii waamte malee hin galtu. Goyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Goyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Baradami. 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 Mana waaminni rogaa fatiige. Mana waaminni rogaa fatiige. Mana waaminni rogaa fatiige. Dhiirri xiiqii jibbaa. Har'a badeeratti. Gadhee nuuruu sombaa. Kaleessa galgalaa. Biyya galgaleessitu. Asan jira jette. Woboon jabeessitu. Shako yaasariiti. Ana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. Shako yaasariiti. Ana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. Ennaa dhaabbatteere. Egaa dhaabbatteere. Ennaan inji guure. Egaa sinni guure. Maal jette jaartiin ganda baadisaasaa. Waan jette jaartiin korommaa si baasa. Amantaa fi si oomsisa. Amma waasii si waamsisa. Waasii waamte malee galtu. Waasii waamte malee galtu. Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. Asiin gadi kun Mana daami. harraaga ta'uun Mana daami. asiin gada yalla Mana daami. sodaa eenyuu galla Mana daami. sakooya sariiti Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. sakooya sariiti Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. balataan qabsami Mana daami. rakkoo jiisee lata Mana daami. eegaraan attami Mana daami. kolbee lola Mana daami. sakooya sariiti Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. sakooya sariiti Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. jaartiin raaree buuta Mana daami. kunkee laaffisuufi Mana daami. beengowaa bara Mana daami. eenyuun naasisuufi Mana daami. sakooya sariiti Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. sakooya sariiti. Mana waamin dhiiroo gaafa xiiqe. Wantoota keenya akkam jirtanii kun miidiyaa Arrata Biyyoolessa Oromiyaati. Har'a kan argamnu dirree kibbaatti keessummoota biyya ormaarraa dhufantu nu jidduutti argama. Aartist H. Hawwii Elfinesh Qannoo biyya Noorwee irraa waraan bilisummaa Oromoo laaluudhaaf kiiloo meetira haga kanaa kuttee hiriyoota ishii DJ Saalinaa fi Raahimaa Bilaal wajjin maallaqa shilingii keenyaa 500,000 olitti kan tilmaamamu qorichoota gara garaa bituudhaan akkasumas waan shamarran wobootiif barbaachisu guutummaan guututti bitanii waraana bilisummaa Oromoo jidduutti argamu. Aartist Hawwii baga nagaan dhuftee baga nagaan waraana bilisummaa Oromoo ijaan dhuftee argarte. Baga nagaan nu eddanii isinillee baga ija nagaan isin argine ija gammachuun. Tole Aartist Hawwii waraan bilisummaa Oromoo alaalaa beektaa har'a walakkaa isaaniitti argamte maaltu sitti dhaga'ame? Gammachuu isaa ibsuu hin danda'u amma yoonaan irraa hin caamne gammachuun isaa narraa akka caamuus hin fedhu. Ani waboo keessatti hin dhaladhee guddadhe waboodhuma keessan du'a. Garuu dhufee isaan gidduu taa'ee waan isaan nyaatan nyaadhee waan isaan dhugan dhugee akkaataa isaan bulan bulee arguu kootti rabbii koon baay'ee galateeffadha. Maaliif teenyee waan namni nutti himu ilaaluu fi ofii keenya dhufnee arguun tokko miti. Yeroo hunda maamiin kiyya maal jetti isaan bira gaafan deemu nagaan argadha. Isaan bira gaafan deemu jireenyi natti mi'aa jetti. Naan galu ture. Haqa dubbachuuf yoo ta'e jaalalumaaf jettiin se'an ture. Amma reefuu naa gale. Kanaafuu waan ani jedhu maa inni hundumti keessan kottaa ilaalaa. It doesn't cost much. Kottaati ilaalaa. Nuti vacation jennee biyya adda addaa deemnaa. Bashannanaa maal jennaa. Bashannana kana caalu hin jiru. Gammachuu kana caalu hin jiru. So kanaafuutu hundumtuu dhufee waan nuti arginetu argee gammachuu kiyya guddaadha. So gammachuu koo akka kanatti hin ibsa. Tu hundumtuu isa argatee gammachuu kooti. Oromoon hundumtuu. Tole egaa waraana bilisummaa Oromoo laaluu keessaa hagammaatti dubartoonni hangafaa yeroo darbee jeneraal kennanii fi Ameerikaatti kabajaa jeneraal kabajaa kennanii fi Aayishaa Goobanaa dhufee asitti argamee achirraa isin warra lammaffaadhaa guddoo isinitti boonnaa Aayishaanis asii galtee hojii guddoo hojjetaa jirtis hojjetaas turte amma immoo isinirraa waan sana caalu waan guddoo akka hojjettanis abdii qabna. Egaa hawaasni keenya har'aa akkuma tokko tokko jira tokkummaan isaa amansiisaa miti kan warra diina keenyaa innaa laallu kan warri TDF innaa laallu namni sabni garaagarummaa hin qabne hin jiru waa'ee biyya isaaniitii fi waa'ee saba isaanii irratti garuu tokkummaan isaan agarsiisan baay'ee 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 waan nama ajaa'ibudha. Aga dirree waraanaa deemuudhaan aktiivistoonni Habashootaa kun cufti isaaniituyyuu biyya Ameerikaa kanarraa dirree waraanaa aga deemu qaqqaban. Amma uummata Oromootiif ergaa maalii qabda? Ennaa fakkeenya sanarraa maal fudhachuu qaba jetteetta? Ergaa maalii dhaamtaaf? Isaanirraa fakkeenya fudhachuu keenyatti baay'een gadda. Maaliif nutu fakkeenya ta'uufii qaba. Uummanni guddaanis nuyi. Garuu baay'een dinqisiifadhaan. Amma warra Tigree yoo ilaalle waggaa tokko gidduutti sirriitti hidhachiisanii waraana isaanii bira dhaabbatanii ofii deemanii moodeeliin isaanii hin hafne. Deemanii isaan wajjin lolaa jiru. An amma onnee isaan qabu kan hin qawweetti qabadhe lolu. Onnee koo argitaniittu titiisarraan fiigaa ture akkuma argitanii. Titiisa faanarraa eegaa turan. So onnee sana yoo dhabne waan qabnu waan dandeenyu dandeettii keenyaan bira dhaabbachuu. Hamilee ani si jira jechuun iyyuu hamileedha. Tokkommoo inni nuti teenyee gandaan wal hirra. Amantiin wal qoonna. Waboo bira gaafa dhufnu that doesn't work, wanti sun hin jiru. As Oromummaa ani xiqqoo ta'ee yaadadhutu as dhufe arge. Sanatu qabaannee nuti fagoo deemuu dandeenya. Abbaa fedhe caalla. Baay'inaanis yoo ta'e, sammuudhaanis yoo ta'e, dandeettiidhaanis yoo ta'e, isin leenjiin keessan iyyuu gahaadha. Eenyuyyuu kanaan qabna fakkeenya nutu isaaniif qabu ta'uu malee. Yaa sana gochuu immoo hin dandeenya. Ammayyuu it's not too late. Ammayyuu fakkeenya Itoophiyaaf duwwaa miti. Fakkeenya addunyaa ta'uu dandeenya. Oromoon waggaa meeqa kan bosona galee lolaa jiru. Bara isaa lakkaa'uun waggaa amma kana bosonuma keessa jirra. Sun immoo uummanni keenya waboo keenya gargaaruu dhiisee taa'ee wal nyaata. Taa'ee wal qooda. Sanatu dhaabbachuu jalqabu. Jalqaba isa yoo dhaabneeti kan bilisummaa argachuu dandeenyu. Nyaannee bulleef jiraannee hin jedhamu. Uffannee deemneef jiraannee hin jedhamu. Kan nuti jiraanne yoo bilisummaadhaan ijoollee keenya guddisne, yoo bilisummaadhaan afaan keenya dubbanne, ijoollee keenya yoo guddisnedha. Sana bilisummaa jechuun uummanni keenyatu dhumaa jiru, obbolaan keenyatu dhumaa jiranii teenyee bilisummaa arganneerraa jennee mataa raasuunis hin ta'u. Artistoota keenya nuyi sagalee uummata keenyaati. Sagalee waboo keenyaati. Waboo keessanitti deebi'aa. Deemtanii diinaaf sagalee hin ta'inaa. Boodan gaabbina. Ofitti deebi'aa. Ofi balleessuun waanuma jiru. Tu beekan balleessuun immoo badduu baasa nama balleessa. Ofitti deebi'aa. Hundumti keessan ofitti deebi'aa. Kan ofii kan caale hin jiru. Galatoomii aartist Hawwii guddoo si galateeffannaa. Oromoo ta'anii warra afaan Oromoo hin dandeenye fi sabaaf sablammoota biyya sana keessa jiran egaa diinni ennaa maqaa nu balleessu Oromoon saboota biraa hin cunqursaa, saboota biraa hin ajjeesaa, saboota biraa fixa jedhanii afaan Amaaraatiin sabaaf sablammoota biyya san keessa jiranii fi Oromoota afaan Oromoo dubbachuu hin dandeenye ka saboota biraa keessatti guddachuudhaan afaan gara garaa dubbataniif afaan Amaaraa faa warra dubbataniif ergaan qabdu afaan Amaaraatti nan si gaafadha። እንግዲህ አርቲስት ሀዊ እንኳን ወደ ኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት በሰላም መጣሽ እላለሁ። እንግዲህ ለኢትዮጵያ ውስጥ ለሚገኙት ብሔር ብሔረሰቦች ስለ ወቦ እና ስለ አባኦ ማንነት እንዴት ትገልጫለሽ? እንኳን በሰላም ጠበቃችሁኝ። ወቦ እኔ የመግለጹ ችሎታ ባይኖረኝም ወቦ እኔ ወቦ ውስጥ ነው ተወልጄ ያደግኩት። ወቦ ምን እንደሆነ ከድሮ ጀምሮ አውቃለሁ። ወቦ ለኦሮሞ ሕዝብ ብቻ የቆመ ሰራዊት አይደለም። ወቦ ለሁሉም ብሔር ብሔረሰብ ለተጨቆነ ብሔር ብሔረሰብ ነው የቆመው። ወቦ የሚፈልገው ሰው በራሱ ቋንቋ ተምሮ ራሱን ሆኖ የራሱን ባህል አክብሮ የራሱን መሬት ላይ ተከብሮ ራሱን እንዲያስተዳድር ነው እንጂ የሚፈልገው እኛ የዘር ችግር የለብንም፣ ኖሮብንም አያውቅም። እኛ ውስጥ እኛ ጉዲፈቻ ማለት ማሳደግ ወደፊት ወደ ራስ መውሰድ ማለት ነው። ያ ባህል ነጮች ራሱ ከኛ ወስደው adopt አድርገው ልጆች የሚያሳድጉት ከኛ ከሲርነ ገዳ የመጣ ነው። ሲርነ ገዳ ውስጥ እኛ የራሳችን የሆነ የአስተዳደር ስርዓት አለን። ባህላችን ሰው ማቀፍ፣ ሰው መውደድ፣ ፍቅር ነን እንጂ እኛ ጥላቻ የለብንም። የዘር ጥላቻ ኖሮብንም አያውቅም። በዘር ሰውን ጠልተንም ገለንም ጨኩነንም አናውቅም። እኛ የመጣብንን መለስን እንጂ ሰው ላይ ሄደን የሰውን አገር ወስደን ሰውን አልጨቆንም አርገንም አናውቅም። ስርዓታችን ውስጥም የለም። እኛ የምንፈልገው አትንኩን፣ አንነካችሁም፣ ተከባብረን እንኑር ነው እንጂ ያልነው የራሳችሁን ጥላችሁ እኛን ምሰሉ አላልንም። የእናንተን ባንዲራ ትታችሁ የእኛን ውሰዱ አላልንም። የእናንተን ቋንቋ ትታችሁ የእኛን ውሰዱ አላልንም። እኛ ያልነው ራሳችንን እናስተዳደር፣ ራሳችንን እናኑር፣ በማንነታችን እንኩራ፣ በማንነታችን ልጆቻችንን እናሳድግ፣ መሬታችንን አትቀሙን ነው እንጂ ያልነው። ወቦ ገዳይም ሆኖ አያውቅም። የመጣበትን ደግሞ መመለስ ያለ ነው። Bible ም ላይ ይሁን ቁራንም ላይ ይሁን የፈለጋችሁት ቦታ እግዚአብሔር ራሱ የሰጠን ራሱ የመጣባችሁን መልሱ ይላል። So ሰው attack ሊያደርገን ሲመጣ of course ከላያችን ላይ እንመልሳለን። እኛ በፕሮፓጋንዳ የሚመራ ሰራዊት የለንም። የራሱን አይምሮ ይዞ ምን ለህዝቤና ለብሔር ብሔረሰብ ይሆናል ብሎ ነው እንጂ የሚሄደው በዘር ለይቶ አይደለም። ስለዚህ ኦነግ ገዳይ ነው፣ እነሱ ከመጡ ይጨርሱናል ምናምን ብላችሁ አይምሯችሁን ያጠቧችሁ ከሆነ ያንን አይምሮ አውጡ ከውስጣችሁ። እኛ ከሰው ጋር የመኖር ችግር የለብንም። በጣም የፍቅር ሰዎች ነን። ድሮም ኖረናል። አሁንም የመኖር ችግር የለብንም። So ወቦ ማለት የሁላችንም እንደሆነ ተረዱት። ወቦ እዚህ ቦታ እንደዚህ ገደለ፣ ይሄ ፕሮፓጋንዳ መሆኑን ማወቅ መቻል አለብን። አሁን ደግሞ ሚዲያ በዝቷል። በድሮ ጊዜ ብናምን እንኳን ያምርብናል። ለምን ሚዲያ የለም ያንን እውነት የሚያወጣ። አሁን ግን እውነቱን እያያችሁት አይናችሁን ከምትይዙ እኔ ወቦ ያለ ስርዓት ሄዶ ደህና ሰው ቢገል እኔ ራሴ ዝም አልልም። ስለዚህ ራሳችሁን አሳምኑ። ወቦ ለምንድን ነው የቆመው ብላችሁ ሁላችሁም ራሳችሁን በነፃነት እንድትኖሩ ነው። ራሳችሁን ሆናችሁ ሰውን ሳትመስሉ እንድትኖሩ ነው እንጂ ለእናንተ ብሎ ለሁላችንም ብሎ ጫካ ውስጥ ያለው እንጂ እንደኛ ደልቶት መኖር አቅቶት አይደለም። ከማንም በላይ አእምሮ አላቸው። ከማንም በላይ የተማሩ ናቸው። ከማንም በላይ መኖር የሚችሉ ሰዎች ናቸው እዛ ውስጥ ተሰብስበው ያሉት፣ ለገንዘብ የማይገዙ፣ ለጊዜ አይተው የማይለወጡ፣ ሰው አይተው ሰው ላይ የማይቀየሩ እንደዚህ አይነት ወቦ ነው ያለን። እንደዚህ አይነት ጀግና ጋር መቆሜ እኔ በጣም እድለኛ ነኝ። ሁላችሁም ደግሞ መታችሁ እዩ። እኛ ኦሮሞ ብቻ መጥቶ ይይ አንልም። እናንተም ልብ ካላችሁ መታችሁ እዩ እዩ ምን ላይ ምን እንደሚሰሩ። ለሁላችሁም ነው የቆሙት። ስለዚህ እኛ የዘር ችግር የለብንም። ከእንስሳ ጋር እየኖርን ያለ ነው፣ ከሰው ጋር ብቻ አይደለም። ስለዚህ ከዚህ በላይ እንግዲህ ራሳችሁን find out አድርጉ እንጂ ከዚህ በላይ ልላችሁ የምለው ነገር የለም። እውነቱን እግዚአብሔር ያወጣዋል አንድ ቀን። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። እንግዲህ ሀገር አፍራሽ ነው፣ ለሌሎች ብሔሮችን የሚጨርስ የሚጨቁን እያሉ በፕሮፓጋንዳ ህዝቡን ሲያደነቁሩ ነው የኖሩት። ጥሩ መልስ እንደሰጠሽ ገምታለሁ። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። በመጨረሻ ማስተላለፍ የምትፈልጉ ነገር ካለ እድሉን ልስጥሽና ልሰናበት። አዎ፣ ፍቅር ያሸንፋል ብል እውነት ነበረ፣ ግን አብይ ስላለው ውሸት መሆኑ ተረጋግጧል። ስለዚህ ሌላ word መፈለግ አለብኝ አዲስ ፍቅርን የሚያምራራ። ስለዚህ injifannoon kan uummata Oromooti, kan sabaaf sablammii haa ta'u ሁሉም ራሱን ሆኖ የሚኖርበት ጊዜ እግዚአብሔር ያምጣልን ነው ምለው። ከዛ በተረፈ እውነቱን ለሱ ሰጥተን ወደፊት እንሄዳለን ማለት ነው። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። Galata qabdanii, galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jedha woboon. Akkasumatti dhuftanii akka nu laaltanii fi warra kaanis fakkeenya gaarii akka taatan, kana booda waan guddoo akka hojjettanis abdii guddaa isinirraa qabna. Bilisummaan dhiyaattee gabrummaatti xumura sa'aatiin goonu amma haa jabaannu. Tokkummaa Oromoo jabeessuu irratti gahee guddaa deebitanii akka taphattan abdii qabna. Ulfaadhaa. Finfinneetti wal argina.